jecha farda jedhu yookaan horse jedhamu afaan Ingiliffaa kanaan jecha horse jedhu kana fayyadamnee akka idioms hedduu dalaguu dandeenyu beeytanii. Alright, mee waliin ilaallu. Hold your horses. Hold your horse. Jecha maalini? Tasgabbaay. Mee qabbanaa'i jecha. Walii galee? Eat like a horse. Eat like a horse. Akka fardaatti nyaachuu. Akka fardaatti nyaatu. Ebaluun sun akka fardaatti nyaatu. John eats like a horse jennaan jecha. Lama. Tabraa saftee jira. Don't put the cart before the horse. Gaarii farda duraan oolchin jecha. Fardatu dura oolamoo gaariitu dura oolu. Fardaa mire akkasicha. So kanaafiyyuu gaarii farda duraan oolchini. Kana jecha maalinni wanta dursa dalagamu qabu dursa dalagi jecha, right? Wanta dura aanu qabu tartiiba isaa hin balleessin jechuu yoo barbaadan don't put the cart before the horse jechuu dandeetta. Good job. Ammas haftee jirti dabra. Straight from the horse's mouth. Afaanuma isaarraa dhage. Afaanuma ebalurraa dhage jecha. Straight from the horse's mouth. Kana jecha maalinni odeeffannoo amanamaa nama amanamaa irraa dhage jecha. Afaanuma isaarraa dhage jecha. So, mee jecha horsiidhaan tahee idioms biraa kabeetan koomenti keessa nuukaa isiniin jenna. Like, share, follow gochuun dhageetina. Namoonni karaa olaanaatiin barachuu feetan yeroo hundaa galmeen keenya ni jira, lakkoofsi keenya baay'oorra jira. Good job. Go figure it out. Have a good day.